بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبولي مسلمة كرمضان سوما جرتنو كالربين نوفق جنة رمضان هما كرنا لما اندرا فتنه غرا دقدماغي هو الرجل رجل ربين سوما كين اللين الرها قيبلو نما قويا كياما اتين من دفمو نما قويا كياما اتين باب الريان الرتواممو ربين نها تاسسو سوم نيبو انسا قدان سلس يو قويا كياما اتين من دفم ندا يو ربين برتي اتين كان صدركا باب الريان الرتواممني هنگا دنيا رت ديبون هند سايو ديبو بانيدا ربين سسنان ووفقو harrawun tani si yaadachiisuu barbaade gabaabinaani kurnan lamaan darban kana yookiin guyyaa 20 dabarfatan kana akkuma ta'etti dabarsineerra inni khayriin dabarsines khayriin dabarsineerra inni waa hanqifne dabarsineerra hundumti keenya iyyuu guyyaa qiyaamaati kan ittiin wal arginu jechuudha hanga guyyaa qiyaamaatti sooma 20 dabarsine kana eessattuu arguutti hin jirru jechuudha guyyaa qiyaamaa yoo nuti sirriidhaan soomneerra ta'e ragaanuuf ta'a akkuma kanammoo shafii'a manguddoo ta'eetii ibiddarraa bilisanu baasuudhaaf dhufaa jechuudha guyyaa qiyaamaa yoo nuti badii adda addaa qabaanne isa keessa immoo isa rabbiin gaachina jedhe kana gaachinummaa isaa kana urree balleessineerra immoo ta'e ibidda sunurraa deebisuu dadhabaa rabbiin birattis nuuf falmuu dadhabaa jechuudha isa darbine akkuma ta'etti dabarsinee istikfaara araarama rabbiin kadhataa kurnanitti hafte kana maal goona laata ergaman rabbii maal godha turan alayhi salatu wassalam maalin immoo adda taate kurnanittiin hafte ku waan jedhu gabaabsineetuma mee waliin ha ilaallu inshallah hamma kurnan haftetti waan seenaa jirruu fi isii keessa fayyadamuu qabna isii keessa bu'a waan sila nu darbirree sirritti irratti hojjenne khayrii argachuu qabna jechuudha akkuma beekamu amma kurnan dhumaa dhufe nurra qubatee jira kurnan dhumaa kun immoo khayrii baay'ee mindaa gurguddaa of keessaa qaba sadarkaan inni qabu sadarkaa 20 darbe hin qabneedha kan inni qabu jechuudha kurnanii boodarra jiru kun kan nutti dhufaa jiru jechuudha kanaafuu ergamaan rabbi alayhi salatu wassalam waan baay'eedhaan kurnanitti kana adda godhanii dubbatanii rusi hojjetanii rusi isa keessa ergamaan rabbi alayhi salatu wassalam waan kurnan guyyaa 20 darban keessatti hin jajjabaanneji kurnan kana keessa ibaadaadhaan jajjabaatu hadiisa sahih muslim keessa jiru taate keenya aishaan gabaasanii قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره جدا نبي ربي عليه الصلاة والسلام كرنن بودا كيسا وان يرو وان دربان كيسا هن ججبان عبادات رتهن چمنجي كرنن اسي دمار رجباتو جدا كرنن دما هفت كيسا وايرو براهن ججبان هن چچمن عبادا الرتهن ججبان يجباتو اما حديث صحيح كيس جرم عائشة مرة قبافمه كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره نبي ربي عليه الصلاة والسلام يرو كرنا لما رفيسي نجد شد مئزره قبطو ساني كان جبيف فتني هدتو جدا جبيف فتني هدتو وأحيا ليله هل كان إساني مو عبادان فيجسو هل كان قوتو عبادة قد عبادان كن عبادة قص أدى تأوتو ملا صلاة قفامتي وان قرونس كيس جراتا ذكرينس كيس جراتا صدقانس كيس جراتا هل كان قوتو جتشودا عبادات عن دبرسو يرو كرنا نتين ما دفتكن وأيقظ أهله ماتي سانيس اللي أكا إسان كأني خيري كرنا نما كان الرا أرغتنيف خيري كرنا نما كان كيس جرتو أكا سان أرغتنيف جي إرغمان ربي عليه الصلاة والسلام ماتي اللي ندمك سوجدا حديث مسند إمام أحمد كيستمو كان يخلط 20 بصلاة ونوم إرجم ربي عليه الصلاة والسلام قيادك دمن دربان كنا رمضان كيسا قيادك دم دربه صلاة سني صلاة الربا سنرف وليما كوجتشولا وليما كني صلاة الربا سرف قروا فإذا كان العشر يروكرنا نتين ما كان رمضان كن افتيجس شمر وشد المئزر نمرتفتو
kutatanii ka'u jechuudha ibaadaadhaaf shammara jechuun kun ibaadaadhaaf kutatanii ka'udha washadda almi'izar akkuma kana qabattoo isaanii kana jabeeffanii hidhataniitiyyi ibaadaadhaaf ka'u jechuudha hadiisni kun wanti inni akeeku guyyaan kurnan dhumaa kun fadlii guddaa kabaja guddaa qabaachuu dhayyinu akeekaa jechuudha kanaafuu nutillee waan guyyaa 20 darban keessa hin jajjabaatin ibaadaa irratti hin cimin akkuma ergamaa rabbiitti cimuu qabna alayhi salaatu wassalaam gosoota ibaadaa jedhaman hunduma isaa keessattu ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam ni marxifatu jechuun qabattoo jabeeffatu jechuun ibaadaa irratti cimuu isaa akeekaadha ibaadaa isaatti cimuu akka imaamu nawawiin jedhanitti washadda mi'zarahu jechuu yaani yaatazilu nisaa'ahu jechuudha jedhan dubartoota isaaniittis illee hin dhihaatanu ibaadaadhaaf salaataaf dhikriidhuma qofaafiyyi marxifatanii taa'u jechuudha wantoota shughulii duniyaa shughulii bashannanaa waan qooda nafsii kana hir'isaniitii ramadaana kurnan dhumaa kana keessa wantoota ibaadaa ta'anittiyyi of fixuu jechuudha gosoonni ibaadaa kun immoo baay'eedha salaata halkan isaan salaata bulantu jira quraana qaraa buluu jira dhikrii rabbii yaadachuu arraba isaatiin qalbii isaatiin qaama isaatiin waan yeroon kun yeroo kabajamaa ta'ee fi ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam haala kanaanii jechuudha ibaadaa irratti jabaataa turan akkuma kana yeroo kana keessa halkan laylatul qadrii akka inni jiru beekamaadha halkan laylatul qadrii isii halkan sana qofa namni iimaanaa fi من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه كان جدمه وان اسي كيس جرتوف اسي اللي بربادتشون بربادشسادا هل كان ليلة القدر كان أرقد جدني فتني هل كان التيسا نافس أبتشون اللي بربادشسادا هل كان ليلة القدر ميزا وان كرنبودا كن اتين أدتاتولا yeroo biraa keessa yookiin ramadaana 20 keessa yookiin baatii 12 keessa halkan kurnan booda kun wanti si adda godhu guddaan tokko halkan laylatul qadrii si keessa jiraachuudha kanaga nabiyyi rabbi alayhi salatu wassalam kana yuhyi al-layla kullahu jechuun halkan saani guutuu ibaadaadhaan dabarsu jechuun kun ibaaduma adda addaa dhikrii qiraati salaata wantoota adda addaatti dabarsu jechuudha malee guutuudhuma halkanii salaatu jechuu miti hadiisa keessatti ergama akka Aishaan nuuf odeessanitti ergama rabbi alayhi salatu wassalam halkan guutuun salaatan garuu halkan immoo kurnan itti booda kana ibaadaa adda addaa itti makaneetiyyi ibaadaadhaan dabarsu waan jedhu nuuf akeekaa jechuudha akkuma kana sadarkaa halkan kurnan booda kun qaban keessaa maatii ofiillee ibaadaadhaaf dammaqsuun barbaachisaadha maaliif ergama rabbiitu dammaqsana alayhi salaatu wassalaam ofii akka waan gonkumayyuu hin rafneeti akka hadiisichi akeeku maatiin immoo rafuutu mala sa'aatii duraa rafuutu mala ogga takka xiqqoo ishee rafanii ka'anii ka'a barakaa halkanni kun qabu argadha halkan kurnan booda kun barakaa guddaa qaba mu'minni isa darbuu hin qabu namni aqlii qabu tokko halkan kana ofirra dabarsuu hin qabu yeroon kun yeroo gatiinsa baay'ee qaaliidha yeroo gatiinsa baay'ee qaalii ta'e kana keessa kurnanittiidhuma kana qofa of dadhabanii maatiinis hirriba qofaan dabarsanii ofiifis haalan taane keessatti dabarsuurraa ofiillee ibaadaatti ka'anii maatiillee kaasanii akka jarri ibaadaa godhan gochuun qajeelfama ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam yeroo kana keessa shayxaanni nu gowwoomsee ibaadatti filatamtuu kana akka nun dhabsiimne xiyyeeffannaa guddaa gochuun barbaachisaadha yeroon si gabaabduudha halkan meeqa halkan 9 yookiin halkan 10 qofa halkan 9 yookiin kurnan kana keessa shayxaana isa rabbiin inna shayxaana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa jedhe shayxaanni kun isiniif diina godhadhaa jedhe akkuma kana inni yaa bani aadama لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة يا إلمان آدم شيطاني أكما أباكي سن جنة الرأرئة إسن اللي أكا ينفتني أكا مكرو چما الفاتا إسن ينفتني جدي ربي نتي مجرى شيطاني إني چمان ما تجبس هدموس كان نجرو هندين هدمني أكما كان النفسيان نو وجنين جرى نفسيا كان سنجفني هل كان كرنن بودا كان عبادة أكميتين دبرسنا ولو ما قلتي waan 20 darbe keessa nu jalaa hafe nu jalaa miliqee darbee jedhe haala kamiin deebifnee
bakkaan ga'an laata ibaadaa keenya irratti akkamitti jabaan laata kan jedhu tokkoffaa ofii ibaadaadhaan halkan dabarsuun namni rabbiin nuuf mijeesse ammas halkanuma guutuu ibaadaatti dabarsuun filatamaadha maatii keenyallee ibaadaadhaaf dammaqsuun nurraa eegamaa jechuudha shayxaana isa rabbiin afatattakhiduunahu wa dhurriyyatahu awliyaa shayxaanichaa fi ilmaan isaa akkamumaati waliyyii godhattee isa amantee isaan bultanuun jedhe kana injifannee ibaadaatti haa kaanuu jechuudha wanti halkan boodaa kun ittiin adda ta'u qabxiilee gurguddaa lama halkan kurnan dhumaa kun guyyaa halkan 21 akka hanga halkan 30tti kan jiranu qabxii gurguddaa lamaani kan inni adda ta'u isaan keessaa inni jalqabaa من خصائصه أن هذه العشرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف فيها إرجما ربي عليه الصلاة والسلام كرنبو دا كان كاسني جتشول رمضان قويا كرنبو دا كان اعتكافة أطرن إرجما ربي عليه الصلاة والسلام اعتكافة جتشون مسيدة قبتني وان إما دنياته هندو في الراج فني عبادة قفاف مرتفتني أجتاو جتشول dhimma duniyaarraa wanta dirqama malee kaan ittiin seenamu nyaachuu dhuguu mana fincaanii dhaquu yeroo barbaachise qaama dhiqachuu kana malee waan biraa ittiin seenamu isa kanatu ibaadaa filatamaadha ibaadaa guddaadha luzumul masjidi littafarruqi litaa'ati illah ni jedhamu kun inni kun sunnaa ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam qur'aana keessas waan dhufee jiru وأنا أكو مكان حديث إرجما ربي كيست الله عليه الصلاة والسلام نفجرون ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد جتون يرو مسجد كيس اعتكافة سن دوبرتوتا كيس نتين سكنا وان إساني ميرا كيس كاكاسو سان نتين سكنا جلن إرجما ربي عليه الصلاة والسلام اعتكافة أتورني صحاب النساني إساني وجنس أتورني إرجا ساندو أن الله صحاب إرجما ربي هاتمنا إرجما ربي الله اعتكافة أتورني اعتكافن ارغم ربي تان عليه الصلاه والسلام يرو درا كورنن جل قباتا اني جنان امس ليله القدر كورنن جل قبا كيسامتي كان جدا متمم جنان اني اعتكفت الاشهر الاولى التمسوا هذه الليله جدا امو هل كان هفي كيس بربادا جنان كورنن ولكا كيستا اني كودا توكو انغا دغدما جود أمس جبريل التملك ليلة القدر كان كيسامتي جنان كرنم بودا كيستا أني صحابتانيس كتا نمني اعتكافتا أوفيتا ناوجين تاجدا سنبودا اعتكافني كرنم بودا رتجي مرتاعي جتشون رمضان كرنم بودا كان كيسي تا آتران حديثة كيستي أفقفا هنتين حاتمنا إرجما ربي اللي وجنين تاترني عليه الصلاة والسلام هنگ صدر كاول سامني جتشودا عائشان حفصان زينبان والسامني مسجد كيسا قدوت تكو إجارني بايسني جنان اسن خير ما فيتمو إنافاد أفجدني آرني برتكو هنگ إيسني بهاني شوال الرا كرننجل كبا هنگ تا أنتكو جتشودا إتكافين سنة ergamaa rabbii qofaa miti sunnaa duraan illee tureedha nabiyyoonni duraan illee itikaafa godhaa turan ibaadaadhaaf of hidhanii guyyaa 10 mee shughulii duniyaarraa gad dhaabbadheen ibaadaarra taa'a jechuun waan cimaadha akka nuti duniyaatti sa'aatii tokkollee hin kennine sa'aatii tokkollee duniyaarraa hin gabaabbanne of beekna garuu koronaa waan nu barsiise qaba wanti guddaan nuti koronaarraa baranne suuqiin nuti dur waggaa guutuu osoo hin cufin teenyu edahinuma cufama ji'a lama ji'a sadi sin cufama egasi cufne masjida dhaqun nutti ulfaataa ture miti sa'atuma gabaabduu si cufne masjida rabbii deemuun nutti ulfaataa ture koronaan immoo dhufee ji'a sadi ji'a afur nu cufsiise naannoo garii ji'a 5 jaa cufsiisaa jira edaanuma cufuun ni danda'ama cufanii mana rabbiitti deemuun ni danda'ama waan jedhu nu barsiise jira koronaan kanaafu kurnanitti ramadaana dhumaa kana itikaafa rabbiif jecha suuqii keenyas dhiifnee waan biraas dhiifnee gatteenye rabbiin gabbaruu ni danda'ama waan jedhu koronaarraa baranneerraa jechuudha garuu hamma rakkoon jiru tokko jira masjiidni cufaa jira eessa teenya itikaafa kan jedhu gaafiin ka'utu mala yoo masjiida taa'uun nu mijoonne hokkam ta'a mana ofii keessa itikaafa taa'uun ni ta'a kun gaafiin adda addaa irratti ka'aa jira yaanna adda addaa kennamaa jira ulamoonni gariin eega masjiidni rakkoo ta'e udurii qabaatee namoonni dhaqanii achitti baay'atanii wajjin taa'uun hin mijoofne manuma isaa keessa ibaadaa qofaaf mutafarriqa ta'e itikaafa taa'uun ni danda'ama ajrii itikaafa isa sila
masjiida dhaqee argatu manuma isaatti illee argachuun ni danda'ama ulamoonni kan jedhan yaanni akkasii ni jira jechuudha nuti hukmiin itikaafichaa inni ulamoonni jedhan akkuma jirutti haa ta'u nuti warra fatwaa kennuu miti garuu ramadaana kana bifa itikaafaa sanaan fayyadamuu dandeenya khayrii guutuu arganna jechuudha quraana qara'urraa salaata salaaturraa dhikrii jechuurraa yoo qabaanne sadaqachuurraa nama faxarsiisuurraa isa kana waan argannuuf khasaa'isa yookiin miizaa ashriin dhumaa kun kurnan dhumaa kun qabdu ergamaan rabbii itti fayyadamaa turanii nutis manuma keenyallee teenyee haa fayyadamnu wanti kurnan booda ittiin adda ba'u tokko inni isa kana yoo ta'u inni kaan immoo kan nu kan kurnan booda ittiin adda ta'u laylatul qadriiti halkan laylatul qadrii kan inni jiru kurnan booda kana keessa jira laylatul qadriin kun immoo kabaja addaa qabaachuu isaa qur'aanni adda baasee suuraa tokko maqaa isaatiin buuse inna anzalnaahu fi laylatil qadr ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ربيني إنا أنزلنا هو في ليلة القدر نوتي قرآن كان نبوفني هل كان كبجاك أبدو كيسا سورة الدخان كيستي في ليلة مباركة إنا كنا منذرين جد هل كان بركة قداك أبدو هل كان خيري بايك أبدو مباركة جتون وان خيرين ساباية نجي مباركة جدام إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين جد نوتي قبروت تنكينا دنينو تاني الراجد بدي أدى كان دنينو تاني الراجد سورة كان كيستمو إنا أنزلناه في ليلة القدر جد لال بركان ليلة القدر قبض إني قدان تكو قرآني هل كالليلة القدر بوفمه لو هل محفوظ الراكن إني قد بؤوجل كبه هل كالليلة القدر كان إني بؤيجده هل كالليلة القدر أقتو كان يسفود فيني جبريل عليه السلام على قلبك لتكون من المنذرين جد أين يرتبوا فمه نبي محمد يرتبوا فمه عليه الصلاة والسلام ما لبوا فمه جنان أكيسان أمة شرك الرا دنينا نوفي بدي أدار كسان أمة قرسنوفي غير خيريتي أكسان أمة وامنوفي ربين هل كالليلة القدر كان كيس يسبوا سيجتشون وما أدراك ما ليلة القدر جد ربين صدر كايسي كان قد سيمول لسيبر يتشدو بتشوفي معلومة سيبيكسي معلومة ليلة القدر مال إني مال وأنا كميت ليلة القدر خير من 1000 شهر القدر خير من 1000 شهر ليلة القدرين جيءكم تكون رجالتي جد ربين مالي سيجيكم رجالتي جنان عبادة سلا هل كالليلة القدر تكتي هجتم تتجي عبادات جيءكم تكو كيس هجت تجعلها عبادة أتجي أكما تكو كيسو جدتو جال كما تكو يوكو لما فر وقا سدد تمي سديف جاء أفر دفا عبادة وقا سدد تمي سديف جاء أفري أول هجة مجي جال تججو دال كالليلة القدر تكتي ليلة القدر تي كان أرغجو دافقا همتي يفنان كينيا قدان هل كانوا لي كرنان جران كان هالك من عبادة ببريدات أن دبر سنا الربال إيفني صدقة چودان هاتو نما فطرسيسو صلاة ليليتين قرآن قرؤودان ذكري جچودان دعائي كدچودان الرب كيتين قلبي كيتين رب تديبيودان حالك مين يهل كالليلة القدر قدان تكو كنو دي فما وجين بالبلا سين نيتوركينا جلاكوتي هل كالليلة القدر كان أكمتي أرغنا كان جدو تيفنان إدو كان الرتتا جچودا ليلة القدر تنكن أمرين أمة نبي محمد عليه الصلاة والسلام قبابا وان تأف ربين موان التين بكساني بوسو أمرين كن يبيتو باينان شانتما جاتما كم بودا كنامو أفريجين جرو يبايي شانتما دربان جرو جرو أمري أمة قبابا كنا ربين كنام بكنو بوسي جتشودا قويا كرنا نتي كنا كيس عبادات تجبات شودان خيري وقاسد ديتمي سديف جاء فريج آلو أرغتشودن دينيا جتشودا ربين ووفقو هل كان ليلة القدر كن ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها نبوتي جد هل كان سنة كيسا نبوبو هل كان سنة كيسا هل كان ليلة القدر كيسا مالتبو تنزل الملائكة مليك رحمتك أبتني
warra ibaadaa irra jiran warra dhikrii irra jiran warra quraana irra warra du'aa irra jiran kana jajjabeessuudhaaf hamilee jaraa miira jaraa kakaasuudhaaf bu'u warruuxu jibriilillee ni bu'a fiihaa halkan sana maaliin immoo bu'u min kulli amrin murtii hunda fudhatanii ajaja hunda fudhatanii bu'u مرتين هندو هل كان سنة فيها يفرق كل أمر حكيم كان سلا لوح المحفوظ كيس التبري فمي ربي مرتسي أتشكا يجرو هل كانوا مليلة القدر كان جي قرأ مليكوتا تدبر فما جتشول مرتين كن كان إني مليكوتا تدبر فمو هل كان ليلة القدر كان كيسا فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين جد ربين مرتينو براتا كان نتدبر سنة إرجنو هل كان ليلة القدر كان كيسا قبتنا سرت أدبافني بيكونو برباچسو لو هل محفوظ كيسا تبري فمجرى لو هل محفوظ الرا كان إني ملايكو تتدبر فميكا وقاتوكو كروري وقاتوكو وقا كان حجت جدم كروري انشارم نججون كان ربين كاي ليلة القدر كيسبو أكا إني خيرين سيبو إنو ما لوح المحفوظ كيستيو شرين جراته وامتي سنة ججير دعائي ملنجر جدن ارقام ربي عليه الصلاة والسلام لا يرد القدر إلا الدعاء لوح المحفوظ كيستي كان بريف فميجرو يوأتي ربي كيتي بوسي ربي كيتي وتواتي أكا ربين بلا دينيس بلا دنيا سراكاسي خيري تسي ججيرو أتي بوسي ربين كدت كيسو ما حلقن كرناني بودا كان يرو هلك الليلة القدر كان فان إني خيرين سي ججيرا ميدو فودن دا ججود يوسل كفر رجرات تاتا إيمانت أكربين سي ججيرو يوسل برا ولا لمات برا بيكمات تكربين سي ججيرو برا هيوما يوتا برا درمات تكربين سي ججيرو خيري دنيا في ديني هندا يرو أتي مرتيني سالي ججيرا ميدو فودا ججود بر هل كان التين كن هل كان سلبامتي هل كان ججيرمني حياتك هندي كيسة تجتشود أبودا إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ججير ما رب نسيف فيدو حماته في ججيرته كنافو هل كان التين كان كيسة ومهند بوجيات دنيا سبوجيات ديني سبوجيات وكان ينفوني ورا خيري كان ينهرمني أبا مناغاري كان جرون شركة تجيك أمي هي يمان سيجيك قطون هي يمان سيرو جرتو أقرب بين خيري تسي ججيرو بالله عليكم هل كان التكنا وان تانين هند برسنا هل كان كرنان كبودا كنا هاسا فميدان هند برسنا تاني نياتا لغاتي أدى الدول التجورودان كماودان إكوميدان حميدان هند برسنا شيطاني هل كان نونغو ومسني نونهاتني يرون كن هل كن هاتموهن كبدو باي يودي هل كان التنكن باي يودي وقادوفتو أرغتشوف أبون كن يهمبيكم ديفني في أن ديمون كن يمالا isa waggaa dhufuu fi annee jalaa deemna yoo ta'e isii alanaa kana habooji'an waan dandeenye hundaanu ibaadaa kallattii hundaatiinu halkan kana booji'annee akka gabaasni bara kanaaf karoorri bara kanaaf rabbiin maleekotatti kennu khayrii nuuf ta'u rabbittillee boonyee iyyinee rabbiin hakadhannu jechuudha ربي سبحانه وتعالى إسين هلكا مباركات جديرا سبب نني هلكا مباركات جدي لكثرة خيرها وبركتها وفضلها صدركان إسين كبدو خيرين إسين كبدو بركان إسين كبدو هلكا وقاقوتو كيس جر هند ساجعال بركان جعلان مو قرآن كيس بو ومتجعل نجر بركان هلكا قرآن كيس بو يتوجعلو ومتبراتو كل نجر قرآن ربين قرآن حكيم جدي مقاسي كان هلكا كان كيس كان النبوس أكما كان هل كان التين اللي هل كان حكيمي هل كان التين اللي هل كان حكيم يعني يفصل من اللوح المحفوظ إلى الكتب ما هو كائن من أمر الله في تلك السنة وقا كان كيسا وانت تأوف ديمو وانت أومموف ديمو وانت أرقموف ديمو هل كان التكنا كيسا مرتفم رزقين كانك أمورين كانك خيرين تجدت شرين تجدت كم برالله هندي ساتو هل كان كيسا يي مرتفموف ديما جتشو كنافو هل كان ربين هل كان مباركة ليلة القدر هل كان كبجاء الداك أبدو ليلة القدر جتشون هل كان كبجاء الداك أبدو كان ربين يسي قد سي كبجاء جتشون إيجا باية رسول الله برباچسو إسا كان كيستي أكمت عبادات تججبانا إرقام ربي عليه الصلاة والسلام كان أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل نما أرجاء عبادات كان جباتا ترن يرو برا هندر رمضان كيسي جباتو
san keessa ammoo halkan ogga jibriil itti dhufe isaanii wajjin taa'ee qur'aana qara'u jibriil dhufeetii nabi muhammadii wajjin qur'aana qara'a haala kamiin qara'a laata haala isaa kanarratti ulamaa yaada adda addaa kennan kaana yudaarisuhu alqur'aan jibriiltu samii dhufe nabi muhammadii wajjin alayhi salaatu wasalaam rasuulli samii gara rasuula dachii dhufeetii wajjin qur'aana qara'a akki ulamaan jedhanitti jalqaba jibriil qara'ee kaanaan ergamaan rabbii booda sanaa qara'u osoo akka kanatti ramadaana hundaa dhufee nabi muhammadii wajjin qara'u ramadaana isa dhumaa kan ergamaan rabbii keessa gara akhiraa deemanii isa sana keessatti immoo marsaa lama gadi buuse qur'aana jibriil jechuudha nabi muhammadii wajjin marsaa lama nabi muhammadii wajjiniin gadi buuse haala kanayyi rusulli samiitiif rusulli dacheellee qur'aana wajjiniin qara'aa turan waa isa lafoota keenya ammoo beektu akka kamitti akka jarri qur'aana itti xiyyeeffatanii qara'an imaamu maalik darsii biraa hunda dhaabaniitiyyi ramadaana keessa qur'aana qofa qara'u imaamu shaafi'iin ramadaana keessa qur'aana guyyaa tokkotti halkan yeroo tokko guyyaa yeroo tokko khatmaa yeroo lama jechuudha yoo ramadaanni 30 ta'e yeroo 60 akka fixaa turan seenaa irratti quba qabna inni kun anaafsinii fi hin danda'amu ta'uutu mala nuti wama dandeenyu haala kamiin qaraana laata laylatul qadri khayrun min alf shahr isi jedhamti kana keessa osoo juuza 10 qaraate halkan sana jechuudha waggaa 83 wal hordofu juuza 10 quraana rabbii akka waan qaraatetti rabbiin biratti si barreeffamaa jechuudha salaamun hiya hatta matla'il fajr jechuu kan rabbiin nutti hime mu'minoonni sodaa hundarraa iyyuu bilisa ta'anii isiin nageenyaa jedhe rabbiin sodaan isaan irraa bilisa ta'an kun cadaaba rabbii irraa ta'uutu mala hatta matla'il fajr hanga fajriin ba'utti halkan sana laylatul qadriin kan isiin xumuramtu jechuudha ogga dhufee fajriin ba'e sa'aatii kam jammarti sa'aatii biiftuun seenee namni fatrii afaan kaa'atu sanarraa eegalti sa'aatii kam dhumti yeroo fajriin ba'u dhuma kanaafu halkan kurnan boodaa nuti jennu kun sa'aatii biiftuun isii seenurraa kaasee hanga fajriin isaa bahutti yeroo ibaadaati yeroo filatamaadha yeroo nuti keessa jajjabaannu jechuudha suuraatuun nuti suuratul qadrumti qofti bu'aan nuti kabajaa laylatul qadrii irraa hubannu tokkoffaa quraanni isa keessa bu'u nu akeeke lammaffaa immoo isin ibaadaan isii ibadaa ji'a kuma keessa hojjetamu kan caaltu ta'uu nutti akeeke sadaffaa maleeykonni isii keessa bubu jibriiliin dabalate murtii waggaa tokko fudhatanii keessa bu'an maleeykonni keessa bu'uun of danda'aadha murtii waggaa tokko isii keessa maleeykotatti gadi dabarfamuun qabxii biraati qabxiin biraa qabxiin shanaffaa annahaa salaamun likathrati salaami fiha isin nageenyi jedhame kun maleeykonni warra ibaadaa godhanurra dhufanii salaamun alaykum jejjedhuunis jira nageenyi isin irra jiraatu jedhanii warra ibaadaa godhan hundaa deemanii dudubbisuu kan yaada jedhutu jira yookiin immoo gabroottan rabbiitu ibidda rabbiirraa salaama ba'u nagaa ba'u akka hubatte yaadattaniif halkan ramadaanaa kam keessayyuu rabbiin gabroota isaa ibiddarraa bilisa baasa halkan ramadaanaa isa kam keessayyuu rabbiin gabroota isaa ibiddarraa bilisa baasa aniifat halkan kin keessa bilisa baane laata isa edaati isa harraati yaali isa hadhaas hin beekamu boris yaali yoom akka bilisa baate hin beetu rabbiin gaafa yu'tiqu Allahu ibadahu kulla laylatin min ramadaan jedhamti halkan ramadaanaa hunda keessayyuu gabroottan isaa ibiddarraa bilisa baasaa jedhame gaafa rabbiin bilisa si baase eenyunuu ibiddatti si deebisuu hin danda'u bilisummaan inni kan rabbii akkasa kan namaatii miti inni kan namaa waggaa tokko bilisoomta waggaa tokkoon gabroomta deebi'ee badda bakka inni bu'ee dhabda ammoo deebitee bilisoomta kan rabbii gaafa tokko si bilisoomsinaan khalas intaha yoomuu ati bilisa ibidda rabbiirraa jechuudha halkan keessa ammoo inni irra caalaan ilmi namaa ibiddarraa bilisa ba'u halkan laylatul qadriiti halkan laylatul qadrii immoo gaafa 21 irraa kaasee hanga 30tti numa ta'a irra caalaatu halkan mangoo keessa gaafa 21 gaafa 23 25 27 29 kana keessa barbaadaa jechuun hadiisa keessatti ergama rabbiirraa dhufeera alayhi salaatu wassalaam taharruha في الوتر في العشر الأخير من رمضان جتون هل كم منجو كيس بربادا كان جدا مجرى مرتاها مت النسمو صحاب النبايين دقدمي سوكو جدانيرو غارين دقدمي تربة جدانيرو باينان غارو وانت مرتا انجرو رغان غدي ابتا جدو هنجرو حافظ من حجر فتح الباري كيس تكن النياده في لتماد جدي كاي
yaanni filatamaan laylatul qadriin halkan tokkorratti wal dhaba kan jedhuudha jedhe ramadaana darbe 25 yoo ta'e alana torba ta'uu isa dhufu 21 ta'uu isa kanatu mala yaada jedhu yaada raajiha jedhee kan inni kaa'e isa kana kanaafu nuti ramadaana عشر الأخيرين كان هندو مسا عبادات دبرسونو برباچي ربينو وان أكسي في يقبا وان أكسي في يقبا سبب نني أكسي في حكما قدا وان كبوف حكماني سا إني قدان توكو هل كرنان بودا كان قوتوسي أكنو تي عبادات تجبان نوفي كنافو عبادات تجبان نوف بوليين كينيا عبادان چالان مو توكو صلاة ليليتي صلاة ليلي ورسلنو تججباتو اللي yeroo kana keessa nu darbuu hin qabu man qaama laylatal qadri iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi namni halkan laylatul qadrii qofa haala iimaana qabu rabbitti amanee jiruun mindaasaa rabbi irratti herreeggataa salaatee jedhe badiin inni hojjete dabarse hundinuu isaaf dhiifamaa jedhan ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam khayrittiin kun nun darbin خيرتين كن دربين هل كان قرآن كيسا بوئي قرآن قرأوني سي كيسا ندربين هل كان قرآن كيسا بوئي رب فلتي هل كان اتيكنا كيسا قرآن بوسي هل كان اني كيسا بوئي كيسا اتي قودر رانبين هل كان أن الله أنزل القرآن فيها وقد أخبر أن إنزاله في شهر رمضان رمضان كيسا توجن هل كان ليلة القدر كان كيسا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جتشو قوتو جاء كيسا تدبتاتر ليلة القدر كن رمضان كيسا يسي كرنن بودا كيسا تو دبنير كنافو نوتي جاء ربين كيسا بوسي قويا ربين هل كان ربين قرآن كيسا بوسي كان كيسا قودا أبو هنك أبنو جتشو دا قرآن حاكرانو هل كان كيسا توك يودن دين يمونا من ربين وانتك قوسن اتكن تمريداني ستو دوكيتا بتوداني ستو وان شرباتيني ستو هي سافة ترسيب بني تمري كيلو توكو يونا متكنيني كيلو توكو كيلو كودا يو بتبري كوما توكون ماتي كودن غويا كورنن كان غوتو فترسيسو دندس خيري كم يرغتامي هل كل ليلة القدر ماتي كودن يو تمري كيتي فتره فتري جچون بر تمرو مغا هل كل ليلة القدر يو ماتي كودن تمري كيتي فتره جده اكا وغا سدتمي سدي غوتو فترسيفتت ما شاء الله خيري كان ارغچون دندن akkuma duniyaa irratti tooftaa adda addaatiin fayyadamnu ibaadaadhaafis tooftaa fayyadamnu tooftaan guddaan nuti keessa fayyadamnu immoo mawaasima khayrii akka kana yeroolee filatamaa rabbiin akka kanatti sadarkaa addaa kenneef kana keessa fayyadamuutu irra bu'aa guddaa qaba jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo garii yeroo irra caalchisa bakka garii bakka irra caalchisa nama garii nama irra caalchisa namoota keessa nabiyyoota akka inni filate nabiyyoota keessa rusuloota keessa immoo warra ulul azmi kabajamtoota shanan akka inni caalchise isaan keessaa nabi muhammadin akka caalchise ni been yeroo keessaa immoo akka rabbiin ji'a ramadaanaa kana caalchise akkuma kana immoo kurnan dul hijjaa jalqabaa akka inni caalchise ji'a ramadaanaa keessaa immoo kurnan booda akkasiin caalte ibnu taymiyyaan rahmatullahi alayhi maal jedhani guyyaan kanneen dul hijjaa kurnaniitu caalaa jedhan halkan immoo kanneen ramadaanaa عشر الأواخر كرنن بودا كرنن كانتي ومتي مدالم تكل هنجرو غيان إسي سنة تجعلتي جدًا مالي في خيري قدا إسين قبدو رب وانوف إبسيفي والفجر وليال عشر التنسون إسي سنة جدًا علموني بوان قدان إنك أبو عبادة يرو سنة كيسا حجتمو صدركا جهادا اللي نجعلو لقمان ربي دبتنير إني إسي كان أمو هل كان إسي ومتي سيتي مدالم هنجرو هل كان يسي وانتي سيتي مدالم هنجرو كناف شغلين هندي دابا ميتي يجتشود في الوتر من العشر الأواخر من رمضان كيسوما هل كان يسي منغو كيسا عبادان منغو في مكان جن أس دباسون برباتشسو مالي في مبيكم وانتي في exact سكنا جتشوان هم بيكني في كورنمبو دا كان غوتو دو مسا عبادات ها لان حجبان دام سجد انقبا حديث سما ارجم ربي عليه الصلاة والسلام أرو ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر كنجدو تربان بودا كيسا كنجدو سجرا رؤيان كيسا سري دا جدا ارجم ربي عليه الصلاة والسلام يعني قد تواطعت وللربوت حق عن كنسان جدا تجرا إنس كنافو فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر تربان بودا كيسا بربادو نمني إسي بربادتو جدا
حديث براكيس التمو التمسوها في العشر الأواخر كرنان بودا كيسا إسي برباد دا يودت أبدن موف فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يغلبن على السبع البواقي تربان حفت الرتمو أكم مؤتمني جدا على كل حال كرنان كانت كرنان التيبو دا كان كيسا انجفتمون تاتيون غفلان من الراه ديم غفلاوم تجد أمي في الراه أسرّا كافني إني هنگهم ماتنو دبر سنيرة تفريط باية كمنا أني سوف بيكا سني سوف بيتو تفريط أغوني دبر فن كنا كرنان التيبو دا كنا بكا بوفني قرآن مرساهد دو قراني ذكري مرساهد دو جنة ذكري غنا مافغل غلا جنة إرجما ربي رتي صلوات بوفني عليه الصلاة والسلام صدقا كنني حالا كان هذا برسن سنين جدا سنين تنيرسي دي فما قد وجن هذا هو وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.